Garimba Galana Marin Infita Infit Umani Oromo Galana Galani Takesambo Har Aguyan Guya Gotota Waregamtota Oromo Ebila Kudashan Goni Ebila Kudashan Kofa Waregam Goni Guya Tokora Kofa Waregam Oromian Samni Oromo Wanjo Gabrumma Jalat Erga Kufe Kase Hangaharra Anafsi As Walin Jiruti Guya Kanale Akakanati Akakabaja Nuti Lafetuti Chabajira Igati Angala Ajira Samni Kuni Gota Kabavi Peche Kanarati Bakka amma jirru kana eenyu yunu laanne dhiiga ilmaan keenyaatu nuu kenne akka kanaan bakka kana jirra qorxommichis galaanichis waliin ajiraata gargar hin ba'u waraabbiin hin fitu jechuudha eebila kudhan ka yaadannu miira lamaan miirri tokko miira gaddaati warra lafeen nufraachat warra dhiigni dhangala'e warra lubbuun ba'e warra eessa buuteen dhabame Oromiyaaf jecha sabni kuni nama ta'ee dhalate bilisa ta'ee jiraachuu qaba akka namaatti roorrootu irra jira roorroo sana jalaa bahuu qaba mirga uumamaa mirga namummaa sana qabaachuu qaba kun immoo humna biraa kanamummaa namaatti aman kabilisa ta'anii jiraachuutti amanne sarbamee jira sarbamuun kun immoo dhaabbachuudha qaba kanaaf ammoo goonni jiraachuu qaba du'uu fi qabnaa jedhee warri du'ee warri wareegama sana warri kaffalee har'an waliin hin jiran waan isaanitti wareegaman immoo daandii isaarra jirra malee galmaan geenye guduunfaa itti goone roorroo isaan haa dhaabbatu jedhan sana dhibbatti ofirraa hin dhaabne imalarra jirru kanaaf goonni keenya wareegama sana guduunfaatti hin goone isaan immoo nu bira jirani nu gaddisiisu of biraatti dhabne akka lammataa miirri ni lammataa immoo gammachuun yaadan wanni gammachuu yaadannuu fi gootan sodaan bakka itti sabaaf lubbuun kennuun barbaachisutti nama lubbuu sana kennu duuba hin deebi'u sabni Oromoo saba xiqqaa miti saba guddaa saba roorrifamuu qabu miti kanaafuu bilisa bahuu qaba nuti immoo isa sanaaf lubbuu hin qusannu goota akkasii qabna waan ta'eef nu gammachiisu jechuudha daandii akkasiirra akka imallu nu barsiisani waanjoo gabrummaa dhaloota baachuu hin qabne akka horannu nu barsiisani kanaafuu nu gammachiisu miira lamaan kana qabna gaddaanis gammachuunis isaan yaadan eebilli 15 akkamiin jalqabe goonni yeroo hundumayyuu ni wareegama guyyaa tokko jedhee koloniin Oromiyaa cabsanii qabachuu eegale Oromoon immoo sana falmuuf jecha dhiiga ishee jalqabaa cobserraa kaasee hanga ammaatti ka wareegama kaffalaa jiru hundiyyuu goota Oromooti garuu guyyaan tokko guyyaa tokkorraa adda eebilli 15 guyyaa itti Oromummaan biqiltee garaagarummaan Oromummaa adda diigduu kutaa amantii lagaa itti boolla tokkotti awwaalamte wareegama ulfaataa saba kana cunqursaa gabrummaa jalatti hanga har'aallee hambise goota lubbuu hin mararfanne hooggana dhaabaa ka adda bilisummaa Oromoo itti aanaa hayyuu siyaasaa namni 10 bakka tokkotti guyyaa tokkotti kadhamne dhabuun sunillee etoo isaaniin qabaannee har'a bakka kana hin jirru turre ka jennee itti gaddinu isa kana ammoo isaan jiraatanii Oromummaan hin sharafamtu jedhanii boolla tokkotti du'anii har'a nu jiraachuu sun immoo nu gammachiisaa jechuudha jaallan sun gaafas islaamni asii ka islaam ammoo hordofne kallattii biraan lakki nuti Oromoo
hiree tokko qabna. Gabrummaa falmachuuf baane. Bilisummaa saba keenyaatti barbaanne. Fuulli keenya gargar, dandeettiin keenya gargar, kutaa adda addaa irraa dhufu kan walitti nu fide garuu dhiiga Oromoo tokkitti ishee falmannu sana dhiiga sanaan baane wanni gargar nu baasu hin jiru. Nu gadhiistan walii, nu fixxanis walii. Oromoon nama akkasii qabdi waan ta'eef gammannaa jechuudha. Waliin dhumatanii. Garaagarummaa kutaa amantii siyaasaa iddoo tokkotti awwaalan nu gammachiisu. Kan nuti gaddinu immoo kan isaan iddoo tokko dhaabbatanii ekeraa du'aa boolla itti baasee afaan itti banne sana liqimsuuf jirutti sodaa tokko malee awwaalamanii nuti har'a sana galmaan ga'uu dadhabuun immoo nu gaddisiisaa jechuudha. Kanaaf miirri guyyaa gootota Oromoo eebilli 15 kan inni wal makaa ta'uuf jechuudha. Miira akkasiitii yaaddan. Oromoo goota qabdaa? Goota qabdaa? Ati goota? Waa goota? In goota taanaan daandii sanaa jechuun kan nu baasu. Ajandaan Oromoo har'a addunyaatti dhiyaattu kamuu waltajjii addunyaa qabattu kamuu dirree rakkaati. Waraana bilisummaa Oromoo bira. Isin uummata Oromoo galaanicha bira achiiti kaati. Fagoorraan eegi. Goon lubbuun qusatu. Dabeessatu dhokata. Ayyaan laallataatu dhokata. Fagoo taa'a. Harka namaan ibidda qabachuu barbaada. Waltajjii fagoorraa namatti kennuu barbaada. Hojii fagoorraa namatti kennuu barbaada. Waltajjiin dhimma Oromoo laallatuuf, dhimmi Oromiyaa laallatuuf, dhimmi Oromummaa har'aa kaasee qoba qabaadhu kaleessas ni beekta si keessa jira si biraati ka'a dirreerraati ka'a waraana bilisummaa Oromoorraati ka'a. Amajjii tokko uummata keenya waliin kabajanneerra asitti ta'uu baatu bakka biraatti. Amajjii tokko rakkoon Itoophiyaa keessaa erga furmaata dhabee karaa nagaa didee Itoophiyaan raafamuu qabdii raafamtee ammoo Oromoon achi keessaa dhadhaa ta'e bahuu qabaa jenna. Itoophiyaan raafamtu suni amma raafamaa jirti sirnumaan. Amajjii tokko kanaan kabajne karoora sana ka eegne olitti itti milkoofneerra. Har'a dacheen Oromiyaa hundi ishiitu golli Oromiyaa hundu kutaan Oromiyaa hundu waraana bilisummaa Oromoo qabaa jechuu ka eenyuyyuu kaleessa keessa socho'uu hin dandeenye. Waraana kana ka jiraachise dhaaba biraa miti, biyya biraa miti, saba biraa miti, uummata Oromoo sini warra miixatee nu dhale kanaa jechuudha. Eenyuyyuu qawwee kana nutti hin hiine, nutti hiine eenyuyyuu kana. Dhiigaan hiikkannee saba kanatu nutti hidhe. Wallaalaa keenya qotee bulaa keenyatu nutti hidhe jechuudha. Har'a namni hedduun beekaa ka jedhamu qabsoo Oromoo beekaatu gurgure. Ansinitti ni yeroo hundaan raanseesu dhugaan dubbadhu dhugaafan du'a dhugaafan jiraadhu jireenya barbaadu yoo ta'e eessattuu ni argama. Jireenyi garuu fuula ifaa akkasii kana gammachuu uummataa akkasii kana rakkoo gadadaa adda addaa keessatti illee waan barbaadu beeku fuulli isaarraa ifu arguu caalaa gammachiisu hin jiru. Gammachuun nyaataa dhugaatii mana konkolaataa sana miti jedhu waan dhalatanii bilisa ta'anii dhalatan bilisa ta'anii jiraachuu caalaa wanni nama gammachiisu hin jiru jechuudha. Kanaafuu uummanni kun galaanni kun jechuudha. Galaanni waraabamee hin dhumne kun ka qurxummii dhabamsiisuun kan danda'amu yoo galaanicha waraabanii gogsanii jedhanii karoora kanaan itti deemamu sanaafis manni keenya gubate dhalli keenya dhumate sinaayiparaan buqqee mataa irraa buusaa turan. Akkasuma miti asitti naannooma kanatti duune jennaan warri du'e san of qofachuu dide jennaan har'a bakka kana qulqulleessinee bilisa baasnee bira taa'aa jirra jechuudha. Shaneedha nuti shanee miti waraana bilisummaa Oromoo. Nuti shammit miiliyoona 50 sanaa oli. Uummanni kun galaana kana xiqqeessuu hin danda'amu yoomiyyuu. Uummanni kun galaana kana xiqqeessuun hin danda'amu injifachuunis hin danda'amu. Uummata lola keessatti dhaabbatee ijoollee isaa buna buusuu jechuudha. Akkasuma akkasumiti. Ni sodaattaarra kaleessa iyyuu yeroo asitti lolamu karaa biraa hulluuqte waraana kee bishaan buusaa turte jechuudha.
hinnuffiniga hinnuffin har'a qawwee caccabduu sadii shanii sana miti ka Republican Guardii qabatu meeshaan addaa waraana bilisummaa Oromoo harka jira eenyuyyuu biteetti laanne dhiigaan hiikkate eenyuyyuutti hin hiine har'a shaneedhanii shiftaa jedhanii ka maqaa nuu baasan bosona keessa miti marsaa karra Finfinnee shananitti marsinee jira akka karoora keenya amajjii tokko sanaatti kanaafi akka barbaannetti nuu deemaa jira kanan jedhee raafneerra raaftaniittu waan raafame kun immoo dhadhaa ba'uu qabamoo hin qabu dhadhaan sun eenyu sini uummata Oromoo kanaa jechuudha. Sana qofaa miti ama beektu ennaa dhadhaan ba'u baaduun ba'u ka dhangala'uu dhabni jira miti isa yuullaan saroota keenyaaf laanna illee irraa jiru. Saba guddaa kana keessaa kosiin hin dhibu maatiima keessayyuu haadha tokko abbaa tokko irraa ka dhalatte ijoolleen daa'ima walqixa nama gammachiisti. Dhamni sunis isuma kosiinu keessa jiru sana isa yuullaannu jechuudha. Hubattanii akka karoorfannetti deemaa jirra inumturra inumurraa jechuudha. Egaa ajandaa hin fudhannu ajandaa namaa laanna malee jennee hubattanii ka gamaa gamana beekaa fakkaate hoolaa keenya fakkaate gogaa yeeyyii uffate nu tuttuqutu jira. Diinni diina natti dhukaasa itti dhukaasa na ajjeesa nan ajjeesa inni rakkoon qabu hamtuun bofa dhagaa keessaa miti ishii fagootti ilaalu bofa afaa jalaati akkasii miti. Isa akkasii kana haa eeggannu hiikkanne gaa hiikkannu yoo nagaan jiraate hiikkannu nagaan hin jiru taanaan immoo yoomuu hiikkachuun hin jiru. Eenyutu natti sintu natti deemiti yoo barbaadan hiikaa fudhadha hankanaachi dirree lolaa irratti namni nurraa hiikee fudhatu tokko iyyuu hin jiru jechuudha. Irraa hiikna malee hin hiikkannu. Kanaaf amma waraanni bilisummaa Oromoo hojii manaa hin fudhatu. Hojii manaa namaa dhala malee hojii manaa namaa kenna malee. Oromoon kaleessa goota qabdi goota hedduu qabdi garuu hojii manaadha itti kennaa jiraachisanii wareegama kaffale wareegama sanatti guduunfaa dhaloota gochuu danda'u dhalateera har'a. Dhaloonni kun ammoo ajandaansaas waltajjiinsaas hojiinsaas asumaati ka'a waan ta'eefi tuttuqqaan Oromoon hoogganan qabdu. Oromoon nama ishee qajeelchuun qabdu. Oromoon hoogganan qabu galaana kana maaltu yaasee asisa fide. Oromoon hoogganan qabu har'a akkamittiin bobba'ee galuutti jira. Raasneerraa raafama kana immoo itti jabeessuu qabna. Ro'oonuu raasanii ennaa xumura jala geessu garmalee rukutaniitu booddee immoo maal tolchan suuta maal ta'a dhadhaatu wal qabataa jechuudha. Dhadhaatu wal qabata. Kanaaf lafa waraanni bilisummaa Oromoo bilisa baasaa deemutti waraanarraa waan eegina uummata Oromoo rakkoo keenya walitti himna. Rakkoo keenya guddaan injifannoo keenya guduunfinee bu'aa firiisaa nyaachuu dadhabuurraa namni nu harkaa fudhachuutu baay'ate. Waliin dhabiina arba lamatu wal lolaa jira. Gidduutti maaltu miidhama? Marga miti. Arbi lama yoo wal lolu gidduutti ka miidhamu marga. Amma ariyaa jirra baqatee sirnaan bakka hin gadhiisne lafa qabannee immoo waajjira dhaabbannee sin tajaajilaa jiru. Wal'aansoo warri gidiinsa kana keessa akka lola arbaa lamaa sana ka miidhamaa jiru uummata keenya nu jiraachisaa jiru keessa jiraannu kana jechuudha. Miidhaa keessa wallaallee miti nuti sinuma eessa jirra du'aa jirra miti. Kana caalaa waan sinii gochuu dandeenyutu hin jiru qabeenya addaan qabu lubbuu kootii olitti. Sanammoo ammayyuu amma iddoo kanatti dhalate jennaan lubbuu kiyyan barbaada taanaan asitti ni wareegama baqachuun hin jirtu na bira sun.
siniif jechu isin immoo dhiiga kiyya dhangala'u sana firii itti godha. Firii itti gochuun maal jechuu? Amma bakka kanatti rakkoo mootummichi baqatu nuti ari'uu gidduutti namni bakkatti waa himatu dhabu wallaaluutti hin jiru nin beeka. Waajirri jira iddootti waa himattan. Poolisiin jirti, milishaan jirti, abbaan seeraa jirti. As isheen deebisii yoo oboon sinii bu'uuresse malee sun silmi. Silmi waggaa shanitti ibsaan sii gasha, daandiin sii baasa, bishaanan sii fida, mana barnootaan sii ijaara, hospitaalan sii ijaara, waraqaa filannoo fudhu nafil. Waggaa 5 booddee malee waliin argitan chaawo. Daandiin isaan sinii baasan asiin citee achiin citee konkolaataan irra deemu utoo immoo baasuu baataniiru iyyuu ta'e immoo lolaan as kutee achi kutee haati dhiira irra deemuu dadhabuurra isuma dur beeknu miilaan irra yaanee wayyatu. Bishaan sii gasha, ibsaa sii gasha. Mee ibsaan magaalaa keenya kana jira dukkana miti. Kanaafuu warri suni nun bulchu nu tuuxa silmi loonii beektu of hin danda'u loon sanatti yoo maxxanee nyaate malee warri kunis warra of hin dandeenye mataan furrii uummata kanarraa dhiiga tuutee hiddaan dhuuraatti hidhatee nyaachuu bare waan ta'eef yoo qurxummichi jabaate iyyuu qurxummicha miti galaanicha iyyuu ni dhabamsiisna kan jedhan. Kanaaf namni nuu oogu silaa namni siif jiraatu namni siif du'u namni siif qabsaa'u silaa maaliif waraabee si balleesse? Siif miti sila siif taanaan maaliifi galaanicha gogsine dharre. Galaanni jechuun siiwee galaana gogsoosoo ta'e salphaa beeki galaanan gogsinu. Kanaaf warri kun as nutti hin deebi'an. Bulchiinsa mataa keenyaa gatolfannutti waraana rakkisiina. Waraanni ammayyuu hin guduunfine jenne mitiire guduunfineerra dhadhaan baheera raasaa jirra miti. Yeroo raasaa jirru kanatti isin jaarsa biyyaa jira, abbaa amantii jira, nama nagaa qabu jira. Maaloo uummata Oromoo dhiiga ilmaan keessanii isin mee ijoollee meeqa wareegame baddaa kanatti. Inni sun sinitti dhagaamu sinin mararu namni akka dhugee machaa'ee bahaa gala wal dhorkatabbo maali Oromoo saba guddaa kana miti. Akkamitti akkas ta'a? Maaliif ta'a? Dacheen kun beeki kan nuti irratti jibbamaa jirruu fi dachee badhaatu taadhii kana lalistuu kana ka qonnee irraa nyaanne horree irra yaasne kana dachee kanarra jiraanne akkamittiin uummanni guddaan hammana ga'u kuni maaliif qawwee malee bullu jettu? Maaliif uleen malee bullu jettu? Ta'uu qaba. Haati hiyyeessaa miidhamuu qabdi. Namni hirkoo hin qabne rakkataan miidhamuu qaba. Abbaa humnaa qofaa ta'uu qabna. Itti maaliif wareegamna re? Diina maa komanna ofiifuu waliin taanu taanaan ofiifuu waliin dhageenyu taanaan. Waraanni kun fagoorraan dhufne ilmaanuma keessan miidhattanii ciniinsifattanii deessani haati hiyyeessaa. Ilmaan kuni roorrootu manaa baase kaleessa dhagaa darbachaa ture. Dhagaa darbachuun mootummaan buusu burtukaana yoo ta'e malee jennaan qawwee kaase afaan mootummaan sun beekuun dubbisuuf. Kanaaf ijoollee makeessan dandeettii addaa waraana addaa bakka biraarraan finne. Ijoollee kanarraa dhiiga sinii laatte lafee sinii cabsaa jirti waan guddaa biraan eegina hojii ittiin baay'isiina. Badii balleessaan ooliina. Rakkoo hedduu har'a sin himattanii bilisummaa boodayyuu furuun kan rakkisu hedduutu jira. Diinni kun quurama hedduu uummata kana kan keessa kaa'e waggoota hedduuf. Mee masjiida yookaan bataskaana yookaan waldaatu lafa koorratti ijaarame koottaarraa naa kaasaa. Dhiiroo hin danda'ama har'a ajandaa akkasii waraanatti hin fidiina. Mee gaafa lafa isatti gurguree waddeessi irra jiru waggaa 20 booddee waddeessa irratti biqile na jalaa murii. Mee rakkoo walxaxaa akkasii qabattanii dhufiina. Taabotatu bahaa daandii kanarra waggaa 30-40 bahaa ture amma seerri hin jiru kanaaf taabonni kun asirraa hin bahu narraa kutaa. Wallu nyaachisu. Bilisummaa booddeeyyuu seera mataasaa danda'e baafannee tolfannarraa ka hafe akka qoosaatti masjiida waggaa 20-30 asirra jiru lafa koorraa naa buqqisii jechuun mee hin danda'amaa dhiiroo. Kanaaf qabsoofne rakkoo kana hunda furuu ka danda'u maali? Bilisoomu bobbo. Rakkoo kana hundumaa furuu ka danda'u bilisoomu.
sammuun bilisa bahe sammuun ofiisaa herreegee ofiisaa yaadee ofiif hojjetu gaafa seera tolfateetu ijoolleen keessan isin keessaa baate isin beektanii silmii sana kan hin taane dhiiga keessan kan hin tuunne ofii dhiiga kasin liilaattu gaafa Oromoon aangoo barcuma siyaasaa qabatedha inni kun raawwachuu danda'a waan ta'eef har'amee waliin dhabiina. Waraanni kun yerootti taa'ee rakkoo isinii furuu hin qabu wareegama kaffalaa jira itti guduunfuuf deemuutti jirra. Mee waraana kaleessa as keessatti argitan argaa jirtu warra kaleessa as keessatti ari'ee harkaan qabee irraa hiikaa ture argaa jirtu. Warra kaleessa peermusii zambiila itti baattanii itti beeloftan argaa jirtu. Hedduun isaa eessa jira kufee kuffisaa jira. Eessa karra shanan Finfinnee irratti akkuma jenne xumuruu qabna moo hin qabnu? Xumuruu qabna erga xumuruu qabna ta'e immoo obsii jechuudha. Nimbee kanatti dhagama namni akkatti bahee galuu dadhabuu inni humna qabdu boo humni kee uummata dadhabaa jaarsa jaartii kanarratti hin ta'i eegi waardiyaa bahee fi har'a biyya Tigraay yoo laaltan loltuu isaanii miti ka biyya eegaa jiru uummata isaaniitu nama gabroonfatee beeka dachii ati irra teessu kana mi'aashee isaantu si caalaa beeka ati har'a gabrummaa jalaa ba'uuf hin falmattu isaan deebi'anii si gabroomsuuf wareegama kaffalaa jiru jechuudha falmattu. Obsi mora koddotti himattu dhabde sana ciniinnadhu waggaa dhibbamee kayyuu baannee deemutti jirra yeroo gabaabduu obsa bilisa ba'uuf falmadha irree tokkoon akkasi wayyuu gaafa sana keessaa baane koottuuti rakkoo yoo lubbuun jiraadhe akkatti furanna gaafu siin furaa jechuudha hammasittoo kafuramu jaarsi biyyaa afur abbaan amantii afur dadhabaa walitti hin darbii abboo deemtanii gabaa keessatti mataa waliin booqiina kun aadaa badaa dhiiga waliin dhangalaasiina kadiinni dhiiga nu dhangalaasu ni gaha injifannoo keenya argame kanatti illee bishaan hin naqiinaa jechuudha. Du'a yoo ta'e waraana bilisummaa Oromoo caalaa uummata Oromootu dhumate har'as akkasi akkasuma akkas miti naannoo kanatti wareegama kaffalame yoo lakkoofne waraana caalaa uummatatu wareegama sanagaa kan nuti bishaanitti naqaa jiru. Wareegama sanagaa kan nuti seerri hin jiru jechaa jiru seerri jira seera afaaniin dubbannee wal dhageenyu ta'uu qaba malee seera waraanni dhufee qawween nama qajeelchu ta'uu hin qabu. Hubanneerra waraanni dhufee nurraa taa'u waraana nurraa kaasu jettanii masjiidatti bataskaanatti kadhataan jirtanii maaf ofitti hawwitu maaf ofitti yaammattu rakkoo keessan gola keessatti fura iccitiin Oromoo diidan bahiin sabni kun saba tokkicha hiree tokko waliin qabu aadaa tokko waliin qabu sirna tokko waliin qabu waliin qabna malee waa waliin dhabne iyyuu tokko iyyuu hin qabnu wanni waliin dhabne immoo bilisummaa sanaaf immoo waliin falmachuutti jirra hireen keenya iyyuu sana gabrummaa jalaa ba'uuf fagoon laaliina beekaa adda addoo biraarraa kan finnu tokko iyyuu jiru asuma keessa jira. Ummanni waa hunda of keessaa qabaa jechuudha. Inni piroofeesaraa, inni dooktaraa, inni injineraa, inni looyeraa abbaan barbaaddeeyyuu as keessaati ba'a. Daa'ima kichuu har'a mana barnootaa jirturraa kaasee haga jaarsa miila sadiin deemeetti. Kabajaa walii kenne Oromoo injifannoo kee dabarsee kennuu irratti yeroo hundumaa guduunfaa biraan geessee si harkaan bahiin nu harkaan baasiina bara dhufaa dabraa gootan dhabne. Sanaafuu gammachuu qabna goota qabnaa jenne goonni keenya waan itti wareegamedha guduunfachuu dadhabne kanaafuu gaddaa jirraa jira. Gaddi keenya laphee nu cabsu itti fufuu qaba hin qabu keessaa ba'uu qabna wallaalaan ta'iina nuti uummata biyya soorettii qabnu saba hiyyeessa akkasuma akkasumatti biyyi keenya sooretti sabni biyya sana jiru nuti Oromoon immoo hiyyeessa kan nu hiyyoomse saamicha kan nu hiyyoomse silmii hiddan dhuura keenyaatti maxxanee dhiiga keenya xuuxu sana akkam baranne warra nu fedhe mee dargaggeessa har'aa qeerroof qarree har'aa laala badaa jirra nuti gabrummaan nurra jirtu karaa saasaan duunu qofaa miti dhaloota har'aa laalame surreen asirraan gabbu'eera. Asiin kun banaa harmi mul'ata safuu qabdi Oromoon as jala caatii jira as jala bishaan Haayilaandii jira as keessa maaltu jira sukkaara maalii jira dhaloonni kun waa falmachuu hin danda'u warri nu butu immoo dhaloonni kun akka akkas ta'u fedhe dhaloota mirga ofii falmachuu hin dandeenye suusii mataasaa gabroonfate
ofiyyuu gabroomeera gabrummaa falmachuu danda'u dhaloonni akkasii. Yeroo dhaloonni akkas ta'u callisanii ilaalan. Yeroo safuun baddu aadaan baddu callisanii ilaalan dhaloota akkasii bituun salphaa waan ta'eef. Akkasumatti dhaloota akkasii bituun salphaa waan ta'eef. Iddoo ooluun beeku, iddoo buluun beeku, hin baratu. Namni hin baranne immoo hin jijjiiramu. Namni hin jijjiiramne ammoo waan barbaadu hin beeku. Namni waan barbaadu hin beekne ammoo gatii xiqqootiin iddoo barbaadanitti waan barbaadan dalagsiisu. Kanaaf gantuu fi yartuu fi ayyaan laallattuun nu keessatti baay'atee jechuudha. Baradhaa. Aadaa deebisaa. Safuu tiksaa. Dadhabaa gargaaraa. Xiqqaa guddisa. Oromoon aadaan ishee kanaan beekamti. Kun yoo walitti dhufe gabrummaan nurran bultu. Abbootiin keenya kaleessa qabsoon bilisummaa Oromoo qawwee kaasuu miti. Oromoo wal ta'ee afaan tokko dubbatee walii galee tabbaba'ee irraan gadee fincaa'ennaan lolaa fincaan isaatu galaana ta'ee diina fuudhee deemaa jedha. Loluuyyuu nun barbaachisu beeki yoo harka wal qabannee walii galle. Woboo qabdu har'a. Woboon irraa woboo kaleessaa irraa adda. Leencoo lataa waan inni jedhe beektu woboon irraan kunii booji'amaa natti fakkaataa jedhe. Maalii jennaani eessaa fidee reenjerii amma kanaa uffatee deemaa. Reenjerii jechuun ishee kana uffata kana. Booji'amaa miti woboon irraa. Uummata galaana kana keessa dhaabbata dachee taadhii badhaatuu lalistuu kanarra jira. Sammuu ittiin itti fayyadamu qaba. Uummata kanatu natti uffise. Booji'amaa miti. Oromootti idaa yookaan gatii tokkoon fuune waraanni bilisummaa Oromoo biyyi kamiyyuu sabni kamiyyuu waan liqeessine waan laanne gaafa bilisa baane idaa tokkoyyuu hin qabu. Idaa namni nurraa qabu gatii namni nurraa qabu sini uummata Oromoo kan sanammoo wareegama lubbuu sinii kennineetu bilisummaa siniif hin. Kanaachi waraanni bilisummaa Oromoo har'a meeshaa eenyuyyuu hin hidhanne ni qaba ni hidhata. Uffata eenyuyyuu hin qabnes ni dhuffa. Uffati sunis immoo warshaa mootummaatti oomishiisna. Sinigalee achumaa dhufaa jechuudha. Akkasumatti warshuma isaatti oomishna achumaatti uffanna. Booji'amaa miti nuti. Sammuu booji'amee bareedu booji'amaa namaan jedhaa jechuudha. Sammuu kaleessa uummata galaana qabu waraana bilisummaa Oromoo 30 hanga 40 qabu. Qawwee gahaa qabu. Waraana bilisummaa Oromoo amma ga'u kana qawwee irraa hiiksisee ummanni miileena sadiinu booji sammuu sanatu jiraarrayu dhaloonni irraa garuu sanaaf hin jiru. Goleen Oromiyaa hundi waraana bilisummaa Oromooti qaba. Gatiin nurra hin jiru nuti. Waraanni bilisummaa Oromoo har'a ammoo akka kaleessaa injiraanee cinaa'ee xuraa'ee shamee kadeemu miti. Uummata kana qaba. Sintu jiraaf uffannee deemna, sintu jiraaf nyaannee deemna, sintu jiraaf hidhannee deemna. Eenyuyyuu nun boojine gatiin tokkoyyuu nurra hin jiru jechuudha. Gatiin tokkoyyuu nurra hin jiru. Gatiin biyyaas haa ta'u, gatiin nama dhuunfaas haa ta'u, gatiin saba kamiitu nurra hin jiru. Hiikkannee irraa hidhachuu beekna. Dhaloota akkasiitu dhalate. Dhaloota sanan beekani warri har'a waraanni kun eessaa fidee meeshaa akkasii baatee deema. Waraanni kun eessaa fidee nyaata eessaa dhugaa nu ta'u dur idda mukaa ija mukaa nyaannee jiran. Uummanni kun maal jechuutti jira? Maaliif wareegamuutti jira? Uummanni kun osoo akkasitti nu waliin hin jiru ta'e nutis hin jirru. Maaliif galaanni kun haa gogu jechuutti jira? Wareegama sin kaffaltantu qurxummiif galaana kanatu gargar ba'uu didee sagantichi ammas ittuma jira. Har'ammoo guyyaa 15 isa xumuraa waraana bilisummaa Oromoo daaraa botoroo goonaa jedhanii socho'aatti jiru. Anaaf simmoo as teenye dhiichisaatti jirra. Wanni miidiyaa irra jirtuu fi wanni lafa jirtu gargar. Insan mamnu hin fudhannu hin dhumanna malee gaafa dhumanne immoo dacheen kun ona lafa onaarraa immoo waan barbaadan dalaguu danda'u jechuudha. Hanga uummanni Oromoo dachee kanarra jiru garuu qabsoon bilisummaa Oromoo hin booji'amtu, harka hin laattu, hin jilbeenfattu, ni injifatti. Ni injifanni. Tapha siyaasaa ilmaan Oromoo beekaan Oromoo hedduun kaleessa goyyomfame jaarsummaa mala maaloo waraanni bilisummaa Oromoo har'a hanga qeensa xurii qeensa kiyyaa kana dhimma Oromoo irratti waa sharafamte jennaan hin fudhannu. Dhibba barbaanna dhibba argannaan immoo duubatti hin jennu jechuudha. Kanaaf hanga bilisa sin baasnutti ani yookaan nan du'a.
yookaan ammoo bilisan si baasa kanuma jiru harka kennuu xiqqaa guddisa Oromoon aadaa ishee kana kanaan beekamti kun yoo walitti dhufe gabrummaan nurran bultu abbootiin keenya kaleessa qabsoon bilisummaa Oromoo qawwee kaasuu miti Oromoo wal ta'ee afaan tokko dubbatee walii galee tabbaba'ee irraan gadee fincaa'ee ennaan lolaa fincaan isaatu galaana ta'ee diina fuudhee deemaa jedhan loluu yuun barbaachisu beeki yoo harka wal qabannee walii galle woboo qabdu har'a woboon har'a woboo kaleessaa irraa adda leencoo lataa waan inni jedhe beektu woboon har'aan kunii boojii amaanatti fakkaataa jedhe maalii jennaani eessaa fidee reenjerii amma kanaa uffatee deemaa reenjerii wajjin ishee kana uffata kana boojii amaa miti woboon har'aa ummata galaana kana keessa dhaabbata dachee taadhii badhaatuu lalistuu kanarra jira sammuu ittiin itti fayyadamu qaba ummata kanatu natti uffise boojii amaa miti Oromooti idaa yookaan gatii tokkoon fuune waraanni bilisummaa Oromoo biyyi kamiyyuu sabni kamiyyuu waan liqeessine waan laanne gaafa bilisa baane idaa tokkoyyuu hin qabu idaa namni nurraa qabu gatii namni nurraa qabu sini ummata Oromoo kan sanammoo wareegama lubbuu sinii kennineetu bilisummaa siniif kanaachi waraanni bilisummaa Oromoo har'a meeshaa eenyuyyuu hin hidhanne ni qaba ni hidhata uffata eenyuyyuu hin qabnes ni dhuffa uffati sunis immoo warshaa mootummaatti oomishiisna sinigale achuma dhufaa jedhu akkasumatti warshuma isaatti oomishna achumaatti uffanna boojii amaa miti nuti sammuu boojii amee bareedu boojii amaa namaan jedha jechu sammuu kaleessa ummata galaana qabu waraana bilisummaa Oromoo 30 hanga 40 qabu qawwee gahaa qabu waraana bilisummaa Oromoo ammana ga'u kana qawwee irraa hiiksise ummanni miileena sadiinu booji sammuu sanatu jiraarrayu dhaloonni irraa garuu sanaaf hin jiru goleen Oromiyaa hundi waraana bilisummaa Oromooti qaba gatiin nurra jiru nuti waraanni bilisummaa Oromoo har'a ammoo akka kaleessaa injiraanee cinaa'ee xuraa'ee shamee kadeemu miti ummata kana qaba sintu jiraaf uffannee deemna sintu jiraaf nyaannee deemna sintu jiraaf hidhannee deemna eenyuyyuu nun boojine gatiin tokkoyyuu nurra hin jiru gatiin tokkoyyuu nurra hin jiru gatiin biyyaas haa ta'u gatiin nama dhuunfaas haa ta'u gatiin saba kamiitu nurra hin jiru hiikannee irraa hidhachuu beeki dhaloota akkasiitu dhalate dhaloota sanan beekani warri har'a waraanni kun eessaa fidee meeshaa akkasii baatee deema waraanni kun eessaa fidee nyaata eessaa dhugaa nu ta'u dur idda mukaa ija mukaa nyaannee jiraanne ummanni kun maal jechuutti jira maaliif wareegamuutti jira ummanni kun osoo akkasitti nu waliin hin jiru ta'e nutis hin jiru maaliif galaanni kun haa gogu jechuutti jirama wareegama sin kaffaltantu qurxummiif galaana kanatu gargar ba'uu didee sagantichi ammas ittuma jira har'ammoo guyyaa 15 isa xumuraa waraana bilisummaa Oromoo daaraa botoroo goonaa jedhanii socho'aatti jiru anaaf simmoo as teenye dhiichisaatti jirra wanni miidiyaarra jirtuu fi wanni lafarra jirtu gargar insamamnu infudhannu hindumanna malee gaafa dhumanne immoo dacheen kun ona lafa onaarraa immoo waan barbaadan dalaguu danda'u jechuudha hanga ummanni Oromoo dachee kanarra jiru garuu qabsoon bilisummaa Oromoo hin booji'amtu harka hin laattu hin jilbeenfattu ni injifatti ni injifanna kaba siyaasaa ilmaan Oromoo beekaan Oromoo hedduun kaleessa goyyomfame jaarsummaa mala maalo waraanni bilisummaa Oromoo har'a hanga qeensa xurii qeensa kiyyaa kana dhimma Oromoo irratti waa sharafamte jennaan hin fudhannu dhibba barbaanna dhibba argannaan immoo duubatti hin jennu jechuudha kanaaf hanga bilisa sin baasnutti ani yookaan nan du'a yookaan ammoo bilisan si baasa kanuma jiru harka kennuu ummata akkasii qabadhee saba akkasii keessaa dhaladhee saba lola keessatti dhaabbatee buna namaa buusu keessaa dhaladhee harka kennachuun fafaa jechuudha kaleessa taatee dabarteetti irraa baranneerra namni irraanfatu irraanfateera abbaan eele madaa'e godaannisni sun jiramoon jiru inni madeesse irraanfatus inni madaa'e godaannisicha argaa jiraata hedduu gowwomneerra amma
Kuba konkotaani itti rakkanneerra. Gadi nun luqimsanii rakkoo. Ol nun tufanii rakkoo. Maal barbaanna? Bilisummaa. Hanga sana arginutti asuma teenya. Gootonni keenya har'a yaadataa jirru kaleessa waa hedduu jechaa turan. Sana keessaa tokko qabsoon bilisummaa Oromoo bofa hudduu seente. Harkisan, injitti, gaddiisan, lillitti lachuu rakkoo. Qabsoon bilisummaa Oromoo wanni isaan kaleessa dubbatan sun ta'aa jirti jechuudha. Oromoon galaana irra dhangalaana sanaaf qophaa'ee jechuudha. Yeroo hundumaa harka duwwaa dhumachuun hin taanee fi qawwee hiikkannee lolaa jirra. Qawweetiin lollee itti dhiyaannee gaafa marsinu immoo galaana kana irra dhangalaasna qophaa'e. Galaanni sun immoo waamicha goona uummata keenyaaf. Yeroo isaa eegne. Mootummaan abbaa irree Itoophiyaa keessa jiruu fi sabni saba Itoophiyaa keessatti saba cunqurfachuu bare har'a itti jiru hundumasaa beekna ajandaa laachaa fi deemna gaafa bira geenyee guduunfuuf jennu galaanicharra dhangalaasna jechuudha. In dhangala'ammoo yeroo barbaannetti duulli amma guyyaa 15tti oboo finnaa maalii jedhani suni waraana raata'e ka mootummaa sana ka harka kennataa oolu ka hamileeni garaachatti achi keessatti deebi'ee qawwee lafarra gototaa jiru ittiin ol kaasu hin jiru lafarra anaaf siitu as jira laficha anaaf si beeka namni bosona keessa jiru tokko iyyuu jiru. Eebila 15 har'aasitti bara dhufu handhuura keenya Finfinneetti yoo ga'uu dide bilisummaa fi duun dadhabu saba kanaaf duuti immoo herreegan qabdu asiin kufi achiin kufi hin qabdu gaafa dhufte iddoo dhuftetti lubbuu sana qusachuu waraana bilisummaa Oromoo bira hin jiru. Magaala kana tiksuuf jecha engadduma goonni kufeera. Ni tiksina dhiigaan tiksina. Dhiigaan tiksuu qofaa miti immoo ni goolamna. Goolabuu jalatti garuu galaanni uummataas nu waliin dhangala'uu qaba. Hammasitti jabaadhaa obbo jabeessa. Hidhachiisa, irroomsa, eebbisa, bobbaasaa jechuudha. Warri sun bobbaastan immoo har'a karra shanan irraa lolaa jira. Asii ka'e galata qabdu. Galata waliin gashinuu fi hin keenya yeroo isaa malee keessumaa uummanni naannoo kana akkatti jiraachistan sintu beeka. Akkatti asii biqilee bobba'ee golee Oromiyaa hunda sukkaara ta'ee dhamdhamamaa jira waraanni asii socheessu. Sintu bobbaafate ijoollee keessan. Kaleessa duuderra yeroo kaleessa du'aa turre wallaggi maal ta'ee jedhan wallaggi homaan taane ilmaan saatiin torban tokko bulee mi'aashee arge nagaan bahee galuu arge ofiin of ta'ee bilisa ta'ee jiraachuun maal akka taate arge ni dhamdhame. Abbaa isaa hayyee sukkaara dhamdhama jettanii mi'aashee beeka beeki. Harkaa fuudhan jennaan sukkaaraaf dhaqee du'e gootaa jechuu sabasaaf akkasumatti sabasaaf goota deebi'ee sukkaaritti nyaachuuf deeme beeki. Ati immoo sukkaara isa keessaa oomishamaa jiruuf hin buutu yoo taate sabni akkasiin jiraatu iyyuu lafarra. Amantii kamiiniyyuu waaqni kamiyyuu waaqi tokkichuma amantii gargar. Sabni mirga isaaf hin falmanne eebbayyuun qabu waaqa biratti jechuudha. Warri nu gabroomsa iyyuu nutti deebi'uuf falmiirra jira har'a. Nuti immoo warri gabrummaa jirru warri dhukkubicha abiddichi nu keessa jirru nu gubaa jiru kuni akkamitti rafnee buluu qabu. Waraanni bilisummaa Oromoo sagantaan deemuu jira. Beekaa qaba, loltuu qaba, injiinera qaba. Waraanni bilisummaa Oromoo hooggana qaba. Beekaa fakkaate inni sila sinitti hime gogaa hoolaa uffatu yeeyyii hedduun waraanni bilisummaa Oromoo ni faca'u. Eessattuu faca'uu hin danda'u waraanni bilisummaa Oromoo.
ajandaa namaa kennuu danda'u dirree irraa kaaseetu kenna. Warri akkas jedhu suni warra waraanni bilisummaa Oromoo akka inni hin guddanne akka inni hin banne gidduu sanatti ittiin sinsaaman daldala tolfatantu sana jedha. Waraanni bilisummaa Oromoo jiraachuu qaba, jiraatee guddachuu qaba, guddatee lolachuu qaba, lolee bilisa simbaasuu qaba. Sana ta'uu baannaan sababa waraana bilisummaa Oromoo uummanni Oromoo baduurra waraanni bilisummaa Oromoo baduu wayyaa. Sababa keenya sin baduurra nuti baduu wayya. Hankanaatti waraanni kun akkan banne akkan jiraanne gidduu kanatti ka ittiin saaman ta'uu hin qabu. Yeroo hedduu warri hoogganan qabdanii maa sagantaan jiru dirreema jira, dirreema irraa kennama. Oromoon har'a akka kaleessaatti iyyaa hin jiru. Tolas du'aan jiru. Hojii manaas namaa kenna hin fudhatummoo iddoo barbaachisuttis ni ajjeesa. Ta'uu manna yoo nagaan jiraate waliin jiraachuun danda'ama ta'e immoo sabni akka Oromoo nagaan hin jiru. Addunyaa kanarra Oromoo jechuun nagaa jedhu. Nagaa kana uummata fuulli isaa gammachuu qabu ilmaan isaa kanarraa waa dhaga'uuf aduu kana keessa dhaabbataa jiru kana nagaasaa kabooressutu dhufa. Kana ofirraa ittisuuf jecha duulaa akka weenni inni muka kanarra jiru yoo argitan foon isaa nyaattu ni ajjeesa. Maaliif? Faachoo isaaf bareedaa jechuudha. Nu faachoo keenyaaf du'aa jiru. Kun immoo dachee kana, dachee magariisa kanaa jechuudha. Ni kenninaa dachee magariisa kana? Hin kennin. Dadhabdanii aduun isinitti bahe nan gabaabsa. Fagoon eeginaa seera biraa, nama biraa, beekaa biraa, bakka biraarraa dhufee rakkoo keenya furaan eeginaa. Beekaan sin keessa jira, jaarsi sin keessa jira. Rakkoo keessan waliif obsa, wal dandahaa, namni waliin ajjeesiin, rakkoo daangaa, rakkoo maallaqa walii liqeessu sanaa walitti hin bu'iina. Obsa isa harkaan qabne xumuranna. Isa raasaa jirru kana keessaa dhadhaabaafna dura. Kanaaf obsi Oromoo saba guddaa. Sabni guddaa hangana ga'u kun saba bicuutiin baraa dhufaa dabraa gabroonfame. Har'a dhaloonni tapha sana harkaa qabdutu dhalateera. Tapha kamuu yoo taphatanii haqaaqama siyaasaa meeqaan yoo gad dhufanii hin jiru. Har'a hin jiru. Gowwamuun Oromoo biran jiraatu. Gowwamuu wanni dhumuu biran jiru. Waraanni bilisummaa Oromoo dhimma Oromoo fi Oromiyaa irratti eenyu waliin iyyuu waan sharafamtu irratti marii tokko iyyuu hin qabaatu. Kanaaf akkuma sila jedhe hanga xurii qeensaallee waan taatu dhimma Oromoo sharafuuf qawwee hidhannee lolarra hin jiru. Dhimma Oromoo dhibbaa dhibbatti galmaan ni geenye. Ka galmaan ga'uu danda'u immoo waraana bilisummaa Oromooti. Waraanni bilisummaa Oromoo har'a jeneraala lolaati, boru immoo ministeera nagaati jechuudha. Waraanni bilisummaa Oromoo dhukaasuu malee siyaasa hin danda'u. Maal jettee tokko tokko kadeemtu jira. Waraanni bilisummaa Oromoo kan kaleessa siyaasa dabballeen qaadireenii kutaashan ja'a hin baranne dooktara piroofeesara keenya micciiraa oolteeyyuu har'a micciireetu bakkatti galchaa jira. Kanaaf har'a jeneraala lolaati, boru ministeera nagaati. Fagoorraan dhufuu jechuudha. Waraanni bilisummaa Oromoo hojiinsaa kanuma waraana bilisummaa Oromoo qofa. Waamamni isaa immoo uummata Oromoo galaana kanaa qofaa jechuudha. Eenyuufuu waamamuu hin qabnu, eenyuufuu hin owaannu uummata keenyaaf owaanna. Kanu gaggeessu, kanu qajeelchu, ajandaa hojiis ka harkaa qabnu eenyu nutti hin kennu. Ofii dirreerraatti of biraa qabna. Kanaaf gariin siyaasa hin dandeessan dhukaasuu malee yoo jedhani siyaasa hin dandeenyu yoo ta'e immoo yeroo harka nama haqaaqanii qawwee namarraa hiikan sanuu qawwee lola keessatti osoo hin taane dirree nagaa irratti akkamiin oolfanne ree jira jechuu beekichi asuma keessa uummata Oromoo keessaa jechuudha. Shakkiirraan qabaatanii ijoollee kee kaleessa dhagaa darbattu sanarraa. Istirateejii qabsoo jijjiirteetti dhagaa darbachuurraa gara
qawwee dhukaasuutti. Qawwee dhukaasee gaafatu murtuu jeneraalli sun immoo gara ministeera bulchiinsa seeraa isa uummanni sirna gadaa ittiin bulu Oromoof diriirsuuf qophii jechuu waraanni bilisummaa Oromoo. Fagoorraa hin dhufu. Fagoon jiru. Fagoon laalii. Har'a rakkoo qabdu rakkoo keessan namni isinii furuu dadhabuun nama gaddisiisa. Sana kagoon immoo sila isinitti meeraa dubbii xumuraa arba lamatu lolaa jira gidduutti margi miidhama waan ta'eef lola ari'uuf baqachuu gidduu kanatti ummati bulchiinsa lafa qabatee rakkoo isaa furuu hin qabu ofii duuchacha. Waliin dhageessanii yoo inni tokko balleesse tokko immoo dhiisi jechuun maali? Hin jiru. Qeerroon bilisummaa Oromoo ummata Oromoo kana hin darariina. Ummanni Oromoo galaanni kun gaafa dallane mootummaa miti riphee lolaarras dhangala'uu ni danda'a ni beeknaa jechuu. Gaafa ummati keenya nutti dallane nu balaaleffate ka qabsoo dhiisu jalqaba anaa jechuu. Ummata waliin lolan qoon. Ummati akka Lammaa Magarsaa jedhe sana osoo hin taane isin dhugaa gooftaadha jechuu. Isa siyaasaaf jedhan osoo hin taane isa dhugaa gooftaa. Waan hanga funyaanitti hidhate kamuu dura dhaabbatee xiiqii qabatee yoo lole baay'ee du'uu danda'a. Baay'ee hidhamuu danda'a. Baay'ee miidhamuu danda'a. Xiiqii qabatee wal ta'ee dhaabbate jennaan garuu ni injifata xumura irratti uummati. Kanaaf uummata lolan. Waraanni yoo isinitti balleessa ta'e fagoorraa dhufne ijoollee keessan dandeettii addaan qabu manuma barnootaa ture kaleessi ni dogoggora. Dheebuu qaba, beela qaba, jaalasaa kaleessa caa tokko jala taa'anii waliin Oromiyaa bilisoomte arguuf qabsoo gaggeessne jedhetu jalaa kufeera ta'a dallanee sitti dhufa. Garaa booraa hedduu qaba waraanni. Ibidda keessa oolla. Waan nama aarsu hedduu jira, waan si gaddisiisu hedduu jira. Jaalakee ammuma waliin dhaabbattee waliin dhukaasaa turtetti si biraa kufa awwaaltee bira dabarta. Dadhabdee reeffasaa allaattiin sooratti. Yeroo kana dallansuu addaa miira addaa keessa isaa jiru waatti dubbattee si keessummeessuu dadhabuu danda'a. Sanatti aarta. Akkam jetteetti aarta. Amma itti aartee egermoon jiru yoonnu. Sinin gaddisiisu. Amma natti aartee borga nama immoo kufee koo dhageessa. Akkuma natti aarteetti itoo araaran buusii akka wallollotti yoon kufe sinin gaddisiisu. Kanaaf waraana keessanitti aariinaa danda'a. Dandeessaniitu. Bara dheeraa dandeessanii. Dubbii hantuutaa nun taasisinaa deessee eegeen geesse maal jette? Wii jetteedhan. Akkasin ta'iinaa. Beenye irraa finnee firii isaatti ba'uuf jirra yeroo akkasitti nuffiinaa. Waraanni keessan sin qofaa qaba. Sinitti meera gatiin nama tokkooyyuu nurra hin jiru. Gatiin nurra jiru gatii Oromoo qofaa. Isa immoo wareegama lubbuu kaffallee kafalla malee waan finnee sinii kaffallu hin jiru. Sun immoo bilisummaa. Kanarraa kaafee gatiin ofitti fuune tokkoyyuu hin jiru. Santu nu jiraachisuutti jira. Nutti deegdani, nutti eeltani, nutti beeloftani. Daa'ima keessantu hagabe, kiisii keessantu qullaa ta'e, gumbii keessantu one. Sana nin beeka hin dhoksine. Ammoo danda'a kaa. Yoo galaanni kuniif qurxummiin kun gargar ba'e nuufis siniifis hin ta'uu jechuu. Warra silmii sana hiddaan dhuuraatti maxxanee dhiiga tuutuu barate sanatu deebi'a. Nuti filmaata hin qabnu, filannoos hin qabnu, filannoon keenya qawwe. Ni dida waan ta'eef. Kanaaf warri filmaata gaggeessinaa maaloo jettanii durgoo birrii 50 bartan kun nurraa dhaabaa jechuu. Walitti nun buusiina. Filmaanni keenyi bilisummaa dhugaaf. Filmaata filannoo aangoo barcuma siyaasaa sobaarra nama tursiisuuf gaggeeffamtu bara baraan achii gaggeessanii ka'anii immoo korojoon atameereedhanii daa'imni kichuuni daandii irratti dhiigni dhangala'u naannoo Oromiyaa keessatti tasuma hin gaggeeffamu. Kun ejjennoo waraana bilisummaa Oromooti. Filmaan hin jiru. Ni didame, nagaatu didame, nutti qoosame jechuu. Nagaa buusna. Dhimma Oromoo irratti karaa nagaa soofna. Oromoon bilisummaa barbaada. Bilisummaa sobaa miti, fakkeessii miti. Bilisummaa ishee dhugaa barbaada. Bilisummaa dhugaa ilmi namaa, ilmi Oromoo fi namni Oromiyaa keessa jiru haati dhiiraa kophaa ishee bosona keessa deemtee qoraan funaantee bir'annaa tokko malee galtu
ijoolleen mana barnootaa dhaqxee sesseeqaa deebitu malee isa mana barnootaa dhaqanii galgala mooree fi sanduuqaan nuu deebi'u miti. Bilisummaa akkasiin barbaannu. Bilisummaan nuti barbaannu waraana uummataa ta'e bosona waraanni jiru keessatti hurraa funaanu yoo deemte waraana kee ta'uusaa amantee bakka sanatti homtuu akkasitti hin buune sintuqne hubatte nagahummaan sitti dhagahame sana bilisummaa jechuun sana waraana uummataa jechuun. Waraanni bilisummaa Oromoo bosona qabatee keessa jiru ennaa deemtanii hurraa funaantan sodaan sinitti dhagahama. Sinitti dhagahama. Uummata Oromoo hin dhoksin. Nuti isaa akka kaadiree dubbadhu jedhanii kaanii booddee immoo dudduubbee isaa waajiraa jedhan miti. Eegeen namatti hin jiru. Eegee fixateera. Eegeen jaldeessa qofaatti jira jechuudha. Dudduubbee keessa waajiraa inneen gaafannu rakkoo isinitti uumnee irra taanaan ifaan ifatti dubbadha. Waraana uummataati miti. Waraana bilisummaa Oromooti. Ka bilisummaa Oromoof falmu. Ka hegeree Oromiyaaf falmu. Bakka nuti jirru nagaatu jira. Bakka nuti jirrutti yeroo sochootani akka barbaaddanitti deemtu. Eessa deemtaa namni si gaafatu hin jiru. Dachee kanarratti dhalatti handhuura keetu asirratti awwaalame. Kanaafu dachee kanarratti eessa geessee as geessee Harargee geessee Walloo Shawaa Wallaggaa Arsii Baalee Booranaa Gujii Matakkal namni si gaafatu hin jiru. Oromiyaan dacheen bal'oon kun kan saba Oromoo irra qubatee jiruuti. Sabaaf sablammii hiree Oromoo qabu akka seera Oromootti irra buluuti. Kanaaf bilisummaa dhugaa akkasii barbaanna. Bilisummaan kun sharafame jennaan qawwee kaasne. Kanaafu dhukaasni gaafa jalqabaa elemoo qilxuu kun sagalee bilisummaa Oromooti carcarxirrootti dhukaasee har'a goota akkasii yaadannuu suni hanga sagaleen bilisummaa Oromoo goolabamteetti. Dhukaasni bilisummaa Oromoof afaan qawwee oboo keessaa baatu xumuramteetti. Alaabaan Oromoo moggaa lamaa diimtuu gidduun magariisaa handhuurri ishee odaa aduun keessaan iftu urjiin diimtuun qarashanii irraan gaatee mul'attu handhuura Oromiyaa Finfinnee keessatti balaliitee alaabaa Oromoo jedhee Oromoon faarfatutti dhukaasni qawwee waraana bilisummaa Oromoo keessaa baatu golee Oromiyaa hunda keessatti akkuma amma itti jirtu itti fufti. Kanammoo eenyuyyuu dhaabu hin danda'u jechuudha. Nam tokko galaanni kan dhaabuu hin danda'u. Qabsoon kaleessa injiraanofnee cinoofnee ija mukaa edda mukaa nyaannee gammoojjii Oromiyaa keessatti uummata Oromoo miti bineensi Oromoo yoo osoo nun argiin bineensi dachee Oromiyaa irraa yoo osoo nun awwaaliin du'aa turre har'aa golee Oromiyaa mara wal gaheera jechuudha. Iddoo hafe hin qabu. Akkuma akkasaatti harka isaatti uummanni guddaan mana gahuu sabni galaanni kun ammoo waraana kanaa oliitu isa barbaachisa. Goota nu barbaachisa. Goota sana haati gootaa deessee gumaachiteetti itti bobbaafna itti leenjisna itti hidhachiifna ni lollaa galmaan ni geenya jechuudha. Wanni duuba nu deebisu humni qawwee tokkoyyuu hin jiru. Har'a mootummaan jiru olola qofaa. Raafameera. Abbaa fe'etu immoo raasaa jira. Itoophiyaan kaleessa waraanni ishii waraana guddaa addunyaan kun quba qabdu waraanni bilisummaa Oromoo boxoboxee raasee lolee akka inni kijibaa of tuulaa ta'e saaxileera jechuudha. Ari'anii irraa hiikuun salphaarra. Garaasaas onneesaas beekaa jechuudha waraanni bilisummaa Oromoo. Lolli Tigraay keessatti torbee lamaan dhumate. Oromiyaa keessatti numanne ammayyuu waraanni bilisummaa Oromoo motora handhuura hidda lolaa mootummoonni Habashaa barabaraan ittiin malanii sobanii of tuulanii deemanii hidda ishee qabatee jira. Gadi dhiisuuf immoo hin jiru. Hanga kututti yeroo kutu sana immoo Oromiyaatu bilisa ba'a. Gaafas immoo akka abbaa barbaadde akka barbaaddetti buluu ni dandeessaa jechuudha. Angaafas yoon barbaade qotee yoon barbaade hatee dhimma keessan na jiraachistan. Har'a qabeenya horadhe hin qabu. An qabeenyi kiyya uummata Oromooti. Waraanni bilisummaa Oromoo qabeenyi isaa saba Oromooti. Sabicha galaanicha katuffatame. Kan tuffatamne ammoo dachee keenyaaf nu xiqqeessanii
barnoota nu dhorkatanii doofaa nu taasisanii saamicha dachee badhaatuu kanaa abbaan fe'e ijatti babaasu sanaatu kanaan nu ga'e. Waraanni bilisummaa Oromoo immoo otoo ijji isaa arguu harmeen kiyya abbaan kiyya hin saamamu. Qabsoo sana keessatti wareegama barbaachisu ni kafala. Oromiyaa bilisa taate saba Oromoo bilisa ta'eef ni ijaarraa jechuudha. Kanaaf of qopheessi Oromoon. Yoomiyyuu taanaan goota qabda taanaan kabajaa qabda. Keessumaa Itoophiyaa keessatti biyya qawween malee kabaja hin qabne keessatti qawween nu barbaachisa. Warri dogoggoree qawwee nu hiikkachiise ni gaddinaa fi har'a isaaniifu. Bakka isaan jiran waliin beekna. Beekumsi siyaasaa dogoggorri siyaasaa akkasiitu kanaan nu ga'e waan ta'eef. Ibiddi suni nu laballabeera qawwee kumaatamaan nu hiikkachiiseera. Itti cichee warri hafe immoo warra kana kumaatamaan deebisee hidhachiiseera irraa hiikee. Ammoo quba keenyatu madaa'e ajaa'iba hin kunnu hin gannu isaaniifis ni falmanna. Nam tokko tokkeef osoo hin taane sirni isaan hidhe bakkaa ka'ee akka isaanis bilisa bahaniif falmannaafi jechuudha. Sirna isaan hidhetu bakkaa ka'uu qaba malee namni tokkittiin har'a hiikuuf nuti dhiiga kaffallu namichi boris ni hidhama. Sirnicha nama hidhutu achuma jira. Har'a si baasaa borsi hidha. Kanaafuu nam tokko tokkoof miti wareegama kan kaffalu nama miiliyoona 50 sanaa oliiti. Ka kumaatamaan hidhame mana hidhaa jiruuti. Sirna nama ejjennaa siyaasaa ilaalcha siyaasaa of danda'e mataasaa itti amane qabu hidhu bakkaa kaasu. Dhalli namaa wal qixa. Uumaa wal qixa nu uumu. Dandeettiin hojjaan hojii wal caaluu dandeenya. Bilisa taanee dhalanne, bilisa taanee jiraanna, bilisuma taanee dabarra. Yoo sana dhabne ammoo bilisoomuu baannus gabrummaa didannee gabrummaa falmachaa dachee kanarraa dhabama. Kan kanarraa hafe bilisummaa waaqi ganama nuu kenne gabrummaa jijjiirre ameen jennee jala hin bullu. Jalan bullu. Jala bulaa jirtu. Osoo jala bulaa jirtu ta'e immoo yoo gurra qabattanii nutti iyyitu nuti asin dhaabbannu uummata loluu hin dandeenyu waan ta'eef hin lollu uummata. Uummata keenya lollu. Uummata didaa. Uummata waan barbaadu beeku. Didaan kun ammoo didee golee Oromiyaa hundatti tamsaaseera. Qaanqeen asii mul'atte. Oromiyaa hunda keessatti guca taatee ifte sintu itti afuufaa ture. Angaateetti jechuudha. Hedduun ammoo bakka hedduu taatee itti afuufaa turan isaanis. Isaan immoo itti bubbisiisaa turan akka inni dhaamu sinsuuta. Suuta akka isheen wal qabattee ibidda taatee golee Oromiyaa hundatti guca taatee iftutti afuuftan. Gariin ammoo akka isheen asii baatee bakka adda addaa naman tuttuqne asumatti dhaamsuuf akkuma amma duula guyyaa 15 woboo bakkaa kaasnaa jedhamu sana. Duulli guyyaa 15 itti deemee iyyuu fixatu du'anii jiru ga'uuf. Gaafa as ga'e immoo bututa kana xirraa hiikaa jechuudha. Achiyoo waraanni bilisummaa Oromoo ni lola ni ajjeesaa qeerroon bilisummaa Oromoo immoo diina kuferraa hiikee hidhataa jechuudha. Kanaaf qophii qeerroon bilisummaa Oromoo. Waraanni bilisummaa Oromoo diina ni lola. Kuffisee bira darba. Qarreef qeerroon shamarran dargaggoon Oromoo irraa hiikii hidhan. Dhimma qawwee irratti qawwee isinitti himee ture. Uummatni keenyi akka bittaaf ta'uttidha, akka bittaa cunqursaaf ta'uttidha, gabroonfamee bara dheeraa akka turuttidha irratti hojjetan. Qawwee argattan jennaan hafuura baafattan jennaan haaloo sabirrii dhibba liqeessitee fi waggaa 20 irraa si dhawwatee taa'udhattee pal. Dhiiroo silaa qawween suni yoona kana siniin ittisa ture ani as keessa waraanni kun as keessa naabbatu lafa qawween qabne lafa woboon qabne lafa roorroon itti ammaatte lafa cunqursaan itti ammaatte achii lolanna ture. Akkasin godhiina qawwee dhabadha gabroomne qawweetu nu cabse qawween keessaa baane jechaa jirra. Qawwee akkan taanetti dhimma itti hin bahiina. Qawwee sinitti hidhame har'a sabni biraa waan inni jechaa jiru beektu. Sabni abbaaf eeyyuu garuu ni dubbata malee Oromoo takka kaleessaa roorrisee ajandaa nuu kenneen bulu ajandaa laannaa fi nutis.
yoo waliin jiraachuu ta'e injiraanna waliin injiraannu taanaan immoo ollaa gaarii akka taanutti hojjenna yoo ollaa gaarii hin taanu ta'e immoo balbala keenya akkaataatti cufachuu dandeenyutti hojjenna sanaafis of qopheessi Oromoon har'a dirqama hojii manaa itti kennanii fudhachuu hin qabu akka inni fudhanne immoo waardiyaasaatu jira waraana bilisummaa Oromoo tapha kamuu keessatti waraanni bilisummaa Oromoo haqaaqamee haqa Oromoo dabarsee hin kennu haqaaqes haqa namaan fudhatu haqa ofiif immoo ni dhaabbata waardiyaa qawween sinitti kennamee hedduun itti wal ajjeesuuf maaf dhimmatti baatu hin godhiina san ittiin of eeguu dhaqabdan ittiin of tiksuu dhaqabdan har'as qawween ni jira walitti dhuu sodaan